Sena sagaling nagama eh. Sagaling nagama. Messi namin. تمام تمام عيني هسه ننهما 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 كل بدافنا الركو في جاري قلما أيين دبدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موسيقى كان أمبورني دبدا كبجة دبرتوتا أورومو في كان براساتو في الربا نموني توكو توكو kabaja dubartummaa ijoollee Oromoo keessattuu shamarran Oromoo kan biyya Arabaa jiran dhalaa biyya Arabaa maal jedhaa maqaa itti moggaasanii shamarran Oromoo arrafamuu hin qabdu Oromoos ta'ee shamarri dhalaa biraa naannawa biraatis haa ta'u Oromoo ta'ee Guraagee ta'ee Tigree ta'ee Silxee ta'ee yoo hayyamamoo taatan afaan afur yookiin shaniin isinii dubbadha afaan Oromoo dabalatee afaan Amaaraatiinis hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya marii waan tokko adda jechuu barbaada
waa'ee shamarran biyya arabaa kana jedhanii dhaabsise. Waa'ee shamarran biyya arabaa kana yeroo baay'ee namni waan hedduu dubbata. Kanarratti mee yaada gurbaa tokkotu na aarsee gara liivii waraabuutittis na fide. Dubartiin akkuma beekamu waa afuriif. Dubartii jechuun kabaja guddaa qabdis. Kabaja guddaa qabdi nama beeku biratti. Dubartiin waa afuriif taati jedha Oromoon. Tokko dubartii haadhateen. Lama haadha manaateen. Sadii ilmooteen. Afur obboleettiiteen. Dubartiin kabaja qabdi. Kabaja isii kan dhoorgu'een nuuma warruma biyyoota garagaraa jirru kanaafi namni biyya keessa jirullee waa hedduu haasa'a. Kabaja dubartummaadha osoo kabajnee osoo kunuunsinee dubartiin hundinuu jechuudha. Akkuma anaaf haadha taatu siifis haadha. Akkuma siif obboleettii anaafis obboleettiidha. Akkuma siif ilmoodha immoo anaafis ilmoodha. Akkuma siif obboleettii anaafis obboleettiidha. Kanaafiyyuu dubartiidhaaf iddoo guddaa haa kenninu. Kanarraa kan hafe immoo gara dhimma xiyyeeffannoo barbaaduutti deema. Dubartii biyya arabaa, dubartii biyya arabaa, dubartii biyya arabaa jedhan yeroo baay'ee. Dubartiin biyya arabaa dubartii biyya keessa jirtu maaliidhaan gadime? Wanti isiin gartaateen tokko illee hin jiru. Wanti isiin dubartii biyya keessaatii gadi taateen tokko illee hin jiru. Dubartiin kabaja guddaa qabdi. Gurbaa tokkotu laayivii kana akka seenuuf illee na kakaase. Hurrii gaara Cilaaloo moo maal jedhan? Dhalaa biyya arabaa. Araba ashkarii maarree jedha. Jedhamullee hin qabu. Dubartiif kabaja haa kenninu. Shinti beetii arabaa xaraddee, kushiinaa arabaa maalii taate jireenya. Inni illee biyya sanitti yookiin waa inni hojjetaa jiru isaa fi isatu walitti beeka. Namni biraas akkasuma. Warri biyyoo alaa kanarra jiran hundinuu jechuudha. Maal akka hojjetaa jirrullee of beeka. Maal akka dalannullee of beeka. Dubartiin biyya arabaa mee maaliin dubartii biyyaatii gad jirti? Wanti isiin biyya arabaa irratti daladdu biyya keessatti immoo bu'aa guddaa qabaaf. Haa guddatu haa xiqqaatu biyya arabaa kana keessatti illee daladdee maatii ofii gargaaraa jirti. Maatii isii achi gargaartu sun bar abboota keen, abboota keen, obboleeyyan keen tariitii ijoolleellee qabaachuu baadhu ijoollee teen. Dubartiin kabaja guddaa qabdi. Dubartiidhaa kabaja haa kenninu. Dubartii biyya arabaa jedhaa maaliif tuffatan? Maaliif arrafamtillee? Arrafamullee hin qabdu. Dubartiin dubartummaa ofiitiin iyyuu kabajamuu qabdi. Abbaan barbaade dhugaatii adda addaa dhugee dubartiidhaan haati kee akkana haa taatu, ilma haadha akkana, ilma abbaa akkana maali jechuun kun qaaniidha. Ana bira fudhataman qabu. Dubartiin kabajamuu qabdi iddoo hundatti iyyuu jechuudha. Dubartiin biyya arabaa hoo baate bakka akka hookii sagaagalummaadhaaf hookii nama kaayyoo ofii hin qabne isiniif fakkaatuu danda'a. Waa'ee dubartii biyya arabaa hamma ta'e tokko beekuu ni danda'a. Akka namni badheedhaa dhaabbatee haasa'u sanii miti. Hurrii gaara Cilaaloo Jarman jirta. Jarman hookii Switzerland jirtanatti fakkaata. Shamarran Oromoo irraa of qusadhu. Haa daladdu, haa dalagattu. Yooyya jenne shaalloo godaana hundi keessanuu waalaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatu. Shamarran Oromoo irraa haa dhaabbannu. Please haa dalagattu. Kan ijoolleen Arabaatii fi Arabni isii akka hin taane gootu haa hafuuti. Nu immoo dhiibbaa irratti uumuu haa dhiifnu. Dubartii teenna hin arrabsinaa.
dubartiin kabaja qabdi haada lagattu akka feetetti illee haada lagdu isin gaafa biyyaa baatullee sagaagalummaa ookii waan biraa jettee hin baane kaayyoo qabdi hundi isaaniitu akka isin jettan san akka namoonni baay'een jedhanitti jechuudha dubartiin iddoo barbaadde deemte akka barbaadde ta'uun hin jiru seerri biyya hundaatiyyuu kama beeknu san kanaafiyyuu dubartii sanyii kiyya mee irraa dhoorgi isa hurriis ta'ee duumessallee ta'ee irraa dhoorgi piliis inni obboleettii qaba haadha manaallee qabaatu haa baatu dubartii arrabsuun gaariidhaa miti kanaafiyyuu dubartiin akka dubartummaa ofiitti kabajamtee jiraachuu qabdi garaagarummaa isin dhiiraan qabdu tokko illee hin jiru yoo saala taate malee dhiira hedduu jiraachisaa jirti yoo dhugaa walitti himne jechuudha dhiirota hedduullee jiraachisaa jirti hurri baga dhufte piliis si jaaladha si kabaja atin salami boo arrabaan hin dhufini arrabaan hin deemin ijoollee shamaraa irraa taa'e kasi arrabsellee gowwaan akka kan keetiin jiru baay'izawee atin arrabsuuf ammallee dhuftee jabaadhu kanaafiyyuu irraa of qusadhu hin arrabsin nama si arrabsellee arrabsin yaadaan amansiisi malee kootu si seensisaati yaada jirumee waan jarri si gooti takka takkaan na himiiti wal amansiisaa deemna wanti rakkoo fidu tokko illee hin jiru yaadaan wal amansiisaa deemna anas arrabsitee jarallee arrabsitee hoomaa miti garuu ati ilma oromooti ilma safuu eeggatu safuu eegganna oromoon hin beekta kana waa anamma si barsiisuu miti kanaafiyyuu irraa of qusadhu kan arrabfamuyyuu hedduutu jira shamarran saba biraallee arrabsaa jechuu kiyyaa miti kan biyya arabaa jiran kan biyya keessaallee namoonni arrabsaman baay'eetu jira shamarraniyyuu ta'anii jechuu ka akka misraaq tasfaa'ee yoo fakkeenyaas fuun ka akka diddiitiyyaa moo maaliitiyyaa moo jeejeetiyyaa jedhan san maraattuu nama akkasii sanniin qeequudha malee ookee arrabsuudha malee maaliif isaan illee arrabsaa wanti jedhuuf gocha isaantu isaan arrabsiisa malee homa wanti biraa tokko illee hin jiru kan isaan arrabsiisu jechuudha maaliif adeemsa isaaniitu fokkataadha kanaafiyyuu piliis dubartiin kabaja qabdi kabaja ittaa kenninu bilook illee hin godhu dhiisa haa taa'u haanas arrabsu ilmi dhiiraa warra arrabsuun gaariidha garuu dubartii arrabsuun immoo gaariidha miti safuudha piliis hurrii hin arrabsin namni biraasin jira namoota sanniin illee itti hima arrabsuun gatii tokko illee nuuf hin qabu kanarraa kan ka'e isin shintibeetii xaraddee waan biraa xaraddee ooma fakkeenyaaf shintibeetii xaragee jiraachuu hin danda'a maaliif wanti biyyaa na baase gabrummaadha gabrummaa ka injifachuu danda'uun immoo afaaniin wacee osoo hin taane dalagee danfa kiyyaan wanta fideetu biyyatti illee na qarqaara waan barbaade hojjedhee jechuudha ittiin saalfadhu hojjechuudhaaf gonkumayyuu ittiin saalfadhu ijoolleen hedduun na beektan dalagaa irratti hin dalagadha hojjechuu irratti wanti itti saalfadhuuf tokko illee hin jiru kanaaf ijoolleen dhiiraallee waan dalagaa jirrullee hin beeknu hatta hangame isteetii akka kaanaadaa awustiraaliyaa awurooppaa keessallee warri jirtan hin jirtanii maal akka daladdan isin hundinuu ni beektan waan kana dalannaa wal himuun illee hooma ol baasanii dubbachuun illee rakkoo hin qabu so jarri nuuf jecha
obboleessa akka kiyyaa qabdi dubartiin biyya arabaa teettee arrafamtu sun haadha akka kiyyaa biraa baateeti yookiin tariitii obboleessi isii jalaa sababa wayiitiin waa ta'ee maatii ofii gargaaru jirtu yookiin abbaan iyyuu jalaa waa ta'ee haati guddisuu dhabdee rakkattee garana erguu dandeetti garuu isiin immoo kan hojjettuuf dursa maatii ofiitiif lammaffaa irratti immoo erga maatii gargaarteen booda jireenya ofii fooyyeffachuudhaaf sochooti malee akka jedhamu sanii miti walaa sharmuxummaa walaa maaliin mee irraa ufaa qusannu piliis hanga dandeenyu walaa gorfannu jarrillee obboleeyyonumateen haala jiru hundaaniyyuu dubartiin bar yoo waa'ee dubartootaa ol kaas waan baay'ee haasa'uu dandeenya mee xayyibaa jettan xayyibaan sunillee bar dubartiidha biyya arabaa dhuftee hojjenne malee yookiin biyya awurooppaa kan dhuftee hojjenne malee yookiin kaanaadaa dhuftee hojjenne malee dubartiidha mee Iliyahan infa fudhadhaa mee Iliyahan mariifaa dubartiidha bakka guddoo ka qabdu mee pirezidaantii Itoophiyaa Saahile Worqi infa fudhadhaa mee dubartiidha jiruuf jireenya baay'ee argitee jirti ayyee mee shaalloo seeni mee kan baay'ee ergaa jirtu sun seen neetworkiin kiyya sirraa dhaabar